Naafiyyee. Na taphachiistanii? Haya deem achiin keetiin seenii koottu. Dhiirri haga jaartii fuudhu bara mana sirreeffatee ofirraa xaragee hin jiraa miti diizaayina isaa babbareechiseetiin hin jiraata keef ma tolchi cabsi ee ee ee. Fattumi sarakee rabbi darajaa kenneefi. Ee tolchi eeyya. Uffatuma keellee bakka keettu ol dabarsi kan achi keessa ol dabarsi. Dafii sirreessi kaa. Silaa xaraguu ni gadda. Maxaragaa fidattee xaraddaan iddan. Haya ishi uffata kanneen illee tottolchi. Dabarsi. Dabarsi. Dabarsan. Haya amma maashinii achi taa'u san fuudhi ka bunaatti daasee kaa daakan. Ee kaa eega mana sirreessuun hin oolle kaa maal jetta ree silaa waan takka cufa inuma sirre. Ee ol dabarsitee achi keessa keessa. Ee meeshaa keessa kaa'i akka lafa hin dhoofne. Ee suutuma achuma gubbaa kaa'i. Nuti sitti baanne jaartiin asirra si kadhattu jaartii waseete. Ee shaantaa sanis fuudhi. As fidi san ee as fidi as fidi sun waan dhabu. Ee as kaa'i as kaa'i as kaa'i. Eeyyoo bishaan kanneen fuudhi amma ee. Istoofirra galaa sila. Koo as kaa'i as. Kottu. Achii miti. Asirra gubbaa kanarra. Ee. Kanarra kan achi bakka sanii. Bakka bishaan jiru san. Laa ilaaha illa. Ee. Kaa'i kaa'i. Haya. Maxragaa osoo fiddeellee kanaaf. Isallee yoo fuute aadi rakkoon qabu. Fuutee wal galchite isallee. Sirritti hojjedhu si laallataa jirraa. Ee wallaahi sirriitti hojjedhu si laallachuu jirraa jedhan. Ee dhumate amma maxragaa osoo fidattee xiqqoo isii tana nurraa gadi shaashaa goote. Maxragaa fidattee haa xiqqoo isii qosh. Ee kanallee astakaakalatta bakka ciistu. Humna ergamuu diddee kinoo isin akkasitti diriirfattee achi ta'etti isa. Ayyaadni isa kaasa naafi. Yaa Rabbii kiyya naafi. Naafi. Awoo. Awoo ati haa harkatti akka feetu kun bakka bee jira ani chaw. Wallaahi bee jira kalaasan. Nyaata juwaayyoo kolfullee nama nyaachuuf nama deema. Kadir, Oo. kan inni hidhaata godhee nyaachise laala naa ergamuu didde jetti. Laa ila osoo atillee ay ati atillee ka ka ati jirtu kanatti way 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 way. Lallaa bakka isin teessutti shuroo hawwitu godhee fi nyaachise har'a roobni nu roobee dhufne beeyte. Haya. Akkasii ammaan tana na ergamuu didee siin jetti. Hayya waa taa'ee rahaa godhu mucaan rahaa godhu dhufe malee wayii si ergamuu dhufe. Aa kana tapha jirti bar. Piraankiidha. Lakki yoo akkana kun sodaatee wanni jala babbaxxaanii hunda jala seenaami. Kadir na harka jee sodaate malee. Kadira kanan argine. Duraan beekaatuma dalagu jira bar. Viidiyoo akka waraabnuuf. Ah, Yaa jiraadhu haa. Sodaan sodaa dhokatee mucaan dhiisaa eegama. Mucaan seeraan naa hojjetu wallaahi kinoo amma xaragee achi ulaafoo geessee dhaabina harka. Naaf ilkee ta'e fuula duraa tacabte san duruu daaba dhaabbatte moo san ideeffatte? Moo maste kaakaayette? انزل انزل يلا. Mee forroqeen teessan? Sobdee Way kaa'uu Aashaa mala Hassan. jalaan Way dhufee Aashaa miti. Hassan. Yalla Way yalla Aashaa mana Hassan. kiyya naan jechuu mirga hin qabdu wallahi yalla yalla. Akkasii mana namaa dhufanii Aashaa Hassan. Wallahi ana Aashaa Hassan fakkaataa isaa. Aashaa Hassan wallahi billahi. Iyyaa. Foortillee ni jaaniin. Taphatan kana biyyatti maal jedhan forforii. Forforii irra kaanii ol wal darban takka. Yaa. Maali yaadadhani beektaa maafuusaa? Seeraan gaafa san yaa'u ijoolleedha. Wanti illiinaa illiinaa wonduu aana illiinaa wonduu tamuu tamuu mannaaluu ni beektaami? Ee tamuu luluu. Tamuu to tamuu luluu turii Abdurrahman turii gaa turii tuqii ammas garee kana kaa garee ganda magaalaa xiqqoo kana ni jiraami Faadil faa. Ee hawu. Anaafi anaafi. Magaalaa xiqqoon tun eegee magaalaa irraa buqqisan akka tokko taate malee dureen fikirii ajaa'ibaa qabdi. Dhokochuu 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 anaafi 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 illiinaan bakka takka dhokanna gisee hundaa'u gooddanyaadha naafi isin. Gizee dhokotta sana. Nuti bakka takka dhokanna oguu nu harkanis bakkuma takkaa nu harkan nuti. Bakka adda addatti isin dhokan. Nuti gizee jala deemnu nu mul'atan bara. Na jalan deemnu nu mul'ista jaanii. Ee aboo kunoo sa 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 sana aboo wannidha husse user name Mana maammee mana nidho saa maammee nu bira wanni jedha wanni wanni baana gaa kunoo maafusa ta wanni dhaasan ka ta wal duuba wal duuba dhokotanii ol qabanii mana yoo guddoo geenye moo hin geenye hin geenye odeessi tajaajilan baana. Eewwaa eewwaa taa ija hidhanii waliin deeman san. Mana yoo guddoo geenye hin geenye odeessi. Geenye adooti. Waan ijoollee nutti kaaftee. Haa'umee dhiisaa kaa'aa. Kadir maali jaatadha ni beektaa sirraa jechuun sirraa gaaf takka gaaf takka naaf ati barkutaa shan wajji baranne ni beektaa gaaf takka. Mee maal irraa yaada? Ati yeroo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam finaa. Jirtuun Hassan Nookiyaa takkaa jira beektaa. Ati Nookiyaa san qabda. Amma akka itti baatu barattu beektaa gisee hundaatiin ni galtaa yeroo galtaa osoo yeroo hin geenye faa galta beektee amma galuu galuu feetee akka itti baatu dhabdee kilaasii keessatti sanboota irraa gisee bilbila wanta xirrii raayyaa takkaa jira. Allah Allah. Hello, jechaa kaatee baatee hoo ammaan dhufa ammaan dhufa qo'i namaan dubbisaa itti gabbaatee achumaan karaa inni deema beekamu. Haa'uun oqonni kee kun hin galuufi kun ijoollee Oromoo tanaatti qoflanii anaa tokko isaanii galutti hima. Dhugaa naa galee jira hojii teessan nyaadhaa jiran dinuu kateerii shaa dhugaa maal jechuun waan ijoollee mana Waaliyaa fakkaatan nama baga nagaan barsiisan. dhufte. Anillee Waaliyaa baga taphadhee jira nagaan dhufte. dhugaa. Baga nagaan dhufte. Yaa warri hin galiniif miti seeraa wajjin baranne yaa keessatti obboleeyyan isiitii wajjin baay'ee saahiba. Akkami beektanii? Barsiisaan kanaan taane faa jira. Barsiisaan oguu dhufu fi ammas oguun dabbarame faa barsiisaan aan taane faa gizeen dhufe maaliin godha? Aayiliin itti baasa. Nookiyaa takkaan qaba. Nookiyaan sangaa gaafa sun qubna garii boo. Dhalaan tun hundi nookii uummatan asuma miimooriis bitanneeti isuma tan akkatti ol qabnee footoonis kaanee. Billaa aleeka, egaa namni nookiyaa qabu gaafa san tujjaara gaa. Oo, gaafa sanis nuti boo, billaa aleeka, Oromoo tiyya maal taatan sa egaa? Wallahi goggodhuufee miti. Gaafa sanis listiroo faa dalagannee bitan. Alaa dhuga isiniin ilmoo tujjaaraa nu seenaa. Gaafa sanis nuti listiroo dalagannee bitan. Raayyaa Abbaa Mancaa kana si afaan ittiin dhagee jalqaba. Maaliif jennaan, gaafa kaasinni isaa dhufu tokko ammallee ni yaadadha. Dukkaana Aziizaa Eebba Karni beektaa miree ummaa eenyu Aziizaa Eebba Karni. Ummaa sababbannaa. Yaa, dukkaana isiin banti tokko warra arcinatti dukkaana tokko bante bar, dukkaana uffata tokko gaaf tokko. Ay, ay, Aziza, Aziza, okay, mashallah, Aziza, Ibar. Uffata gurguruu fi ture isiidhaaf, uffata gurguruu fi ture isiidhaaf. Osuma uffata achi gurgurtuuti kaasita illee cinaa fidattee gurguruu turte gaafa san. Kaasita Raayyaa Abbaa Mancaa. Ramadaana tokko keessa Raayyaa Abbaa Mancaa itti gizeetti lallabdee nama gurgurtu. Achumaan Dhageessanii maal? Raayyaa Abbaa Mancaa kun maali jee? Oo, wallahi bagana yaadachiiftee of ilaaleeka. Egaa laal, osoon ifin uffata namaatiin gurguraa, waan isin naa kennitu walitti qabadheetiin waan biraatiin bitee cinaa fidadhee achuma kaayee gurgura. Shuuf, billaaleeka, wallahi oo galatoomi, wallahi seeraan ta'e. Akkana turre nuti, harka namaatis hin eeggannu. Oromooti dhaggeeffadha. Amma ta wanti itti deebina ta kunoo wanni dhaa tana gaa ta barsiisaa tanan isinii himatti boortani. Maaliin godha? Barsiisaa naaf hin taane kana isinii na kana afaaniin dalagadha. Akkumaan isiniin jee, wiixata gabayaa keenya wiixata jechaadha. Niin dalagadha deemee, namni baadiyyaa hundarraa dhufa. Kunoo Raammis jaanii Raammis gadii irraa dhufanii, Jirimee jaanii achirraa dhufanii, Malkaa Balloo Makalarraa dhufanii, Waayyuu jaanii irraa dhufanii, Jaaja jaanii dhufanii, Qobboorraa, Dirree Dawaarraa, Hararirraa dhufan. Magaalaa keenya baay'ee hawwitoodha isiniin. እና maali, jambii Guraageen tunis Dirree Dawaa farraa dhufteeti uffata achi gurgurti. Maaliin godha? Salaalee. Naggaadeen biyya hundarraa dhuftee wanti gooti. Isin kun akkana hin dabarre. Maaliin godha? Barsiisaan hanga iriftii duraan baradhe, iriftii booda rabbii jira jeetiin wanti irraan kaa'e Raayyaa Abbaa Macaa kanarra ergaa koo lakki isaa isaa ka duraa tokko 16ffa moo 13ffaa ta'e hin beeku. La, raayyaa miti, raayyaa miti, xirrii hin beekne garuu man yaada dhugaa seeraan ni yaadatti. Irra kaayetiin ifumaa fi irra kaayee wanti godhe heloo akkami dhufee, barsiisaa yeroo takka dhiifama naa godhi, namaan nadda waleen jaan. Isaan warra koflu ni beekanii, seeraan faan ni beekanii, ni koflan isaan. Eeyaa. Akkasitti turre gaawoo, akkasi barsiisaa afaan malatti baasaa turre. Ani gaa ummaa tiyyaa fi ummaan tee wajjin hojjetanii mi'a Khadiir gaafsan wajjin dalagan beektaa, jimaa kana hojii dalagan beektaa. Gizeen gadi kaanii himaa baraan, wallaahi ni himaan. Khadiir akkana nu godhee itti kofallee hin jaammee, mucuma kanarraa akkamiin ta'e ittiin baratu. Guyyaa takkaas akka taane, guyyaa takkaas akka taane, guyyaa takkaas akka taane, wanti mana keessan Eedarus hojii mana keessan kaasaan usan nuu kennanii turanii bara mana keessan ni beektaa. Anaaf Eedarusii fi eenyu ni beektaa? Sitti. Sitti shaana'ee. Sittii fi ana Eedarus mana san bara hedduu keessa gallee turre bara. Yaa, ijoollummaa gada turre irraa dhugaadha. Keessattuu anaa fi isa duraan obsaan nu hojii ture, obsaan ni hafee. Yaa'u bakka guyyaa takka halkan keessa gallee osuma deemu jirruuti waraanni nu ari'e, waraanni. Waraanni nu ari'eemi, nuti karaa seenuu barbaanna. Achiinis nu dura baani, sanuu waraana baadiyyaa kanarraa fidanii laal ganda keessa naqanii wanti ijaan. Achiinis nu dura baani, asiinis nu dura baan, sanuu halkan saameeqa. Mana seenneeti wanti mana tokkotu ulaa keessan dura jira beetee kaa kunoo manni san kan nama guddaatiin saa yaa'u, manni san wanti qaba ulaa dura carqii takka qaba, shintibeetiidha agarteemi. Manuma keessa san seenne, seeneeti ulaa qabaa, duubaan ammoo banaadha. Dhokonne seenee nuti dhuma tana keessa gatte, anaa seene gaa, anaa dhokonne jeetiin keessa gattaa'e. Manaan seene, mana seeneef hin taabii kadhu. Alhamdulillah, rabbi na baasee mijeetiin firra gattaa'e. Kunoo anuma akkatti haasa'u na gubbaa taa'e, boo siimi ka barbaannu naan jee. Hayya saa anaatu ulaan cufini moo? Hawla kan darbaa Anaa barriin cufini moo? Maaliin ta'e jeetiin.